Jilli Minister Deta, Minister Ojif Ogumma, Obo Asagir Geta Chon Durfamu, Gorina Bunno Bidele, Anagachiti, Sernafacha Asak Amadi, Dawati Rakanisanjirani, Obo Asagir Geta Chos Yada Adatu Obe Nifkenani Nakajiraniti, Initiative Motum Mambase, Ojir Olajra Churakanisan, Himanijirani, Akasumasle, Ojiwan, Gorina Bunno Bidele Kesati, Ojeta Majran, Jajabe Satauda, Kanisan Himani, Konak Amadi Bonatin. Hojin guddaan hojjetamaa jira akkuma aanaa gachiitti ilaalaa jirru kaleessas aanaa cooraatti ilaalle kan aanaa cooraa hektaara hedduudha kan qotamaa jiru akkasumas kan aanaa gachii gabaasaarra fudhanneen hektaara 7,400 kan qotamaa jiru oomishaaf oomishtummaan qamadii barreen gaddaa hektaara tokkorraa haga kuntaala 50 ga'uusaati kan nu gabaasame. Kun kan argisiisu hojii kanaan qonnaan bulaan keenya yoo cimee socho'e gara fuulduraatti jiruuf jireenya isaa fooyyeffate ofiisaaf duwwee tun taane biyya alaatti illee erguu akka danda'u kan nutti mul'isudha jechuudha. Gara fuulduraattis oomishawwan alaa galan biyya keessatti oomishuuf bal'inaan hojjetamaa jiruu fi yeroo ammaa kanas milkaa'ina isaatiif agarsiisuuwwan guddaan jiraachuus obbo Asagid himanii jiru. Yoo haala kanaan cimee qonnaan bulaan keenya gaggeessaan keenya sadarkaa jiru hundatti gadi bu'ee hojjetee qonnaan bulaa wajjin hoolee bulee hojjete. Wanti nuyi biyya alaatti erguu dadhabnuuf hin jiru jechaadha. Keessumaa amma jalqabbiin jiru yoo babal'atee qonnaan bultoonni adda duree ta'anii kanaan dura muuxxannoo hojii kanarratti bobba'uu argatan muuxxannoo isaanii qonnaan bultoota biroof yoo dabarsan naannoon kun badhaatudha. Bara kana akka Gorina Bunno Bidelleetti qamadiin lafa hektaara 35 ol misoomuuf yaadame keessaa hanga yoonaatti parsantaa hedduun hojjetamus itti gaafatamtuun damee ijaarsaa paartii badhaadhinaa Gorinichaa Aadde Taatu Teessoo himanii jiru. Karoorri keenya 35 raawwiin keenya garuu parsantaa hedduurraa deemnetu jira jechuudha. Hanga ammaatti hangarraatti kan jiru. Kanaaf bu'a qabeessummaa isaa fi wanta isa fayyadu qonnaan bulaan keenya sirriitti hubatee bare kana booda deeggarsa tokko malee hojii kana hojjechuu danda'a amantaa jedhuun qaba jechuudha. Akka aanaa gachiittis bara kana lafa hektaara 4,000 ol misoomsuuf yaadame keessaati hanga yoonaatti parsantaan 90 ol qophiin lafaa xumuramu akkasumas illee parsantaan 15 facaansaansaa eegalu bulchaan aanaa gachii obbo Mahaammar Maccaa himanii jiru. Qonna isaa naannoo parsantaa 90 olii xumurreerra. Amma facaasaa isaa naannoo parsantii 15 irra geenye jirra. Hojiinsaa karaa adda ta'een ganda hunda keessatti raawwatamaa jira jechuudha yeroo amma. Qamadii biyya alaatti erguudhaan mootummaan qabatee jiru kana nus bukkee hiriirree uummata keenya hirsinee haala gaariidhaan qophoomnee hojii isaattis milkaa'ina guddaa akka agarsiisnus 100%tti kutannoo qabannee kaaneerra. Kan nuyi har'a kan nu jalqabne facaasa qamadii marsaa waggaa 3ffaa kan nu jalqabnedha. Jallisii kanarraa kan nuyi arganne qamadiin kun bu'aa guddaa kan qabudha. Bara kana hedduu kan barreen gaddaa badarbeerra hedduu caalmaame kan arganne jenneetu kan nuti itti jirru jechuudha. Jilli obbo Asagir Geetaachoon Durfamus achumaa aanaa gachiitti kilaastara misooma bunaa fi akkasumas hojiilee misoomaa garaagaraa daawwatee jira.